Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa jirtanii fayyaa keessan. Iidin dhihaatee yeroo kana namichi tokko gara magaalatti deemee hoolaa uduhiyyaa bituudhaaf jecha maatii isaatiif. Egaa saniin booda hoolaa bareedaa tokko bitatee nama maallaqaan nama galchuutti kennee nama kanaan ganda akkanaa mana akkanaan naa galchi jeeni ofii isaatii waan biraa bibbitatuudhaaf gabayaa keessatti ture. Yeroo inni galgala dhufu mana isaa cinaa ammoo mana ijoollee yatiimaa tokko jira. Yeroo hulaa kana jalaan darbu haati ijoollee kanaa gadi baatee yaa abbaa baluu rabbi sirraa jaalatu rabbi galata kee guddaa siif haa godhu waan nu hin yaadin nuuf goote ilmaan kee akka gammachiifte kanatti rabbiin si haa gammachiisu jettee du'aa godhuuf eegalte. Innis yeroo kana akka hoolaan dogongoraan mana kanatti galfame beekee hedduu dubbiin kun mataa isa nyaatte eega san booda isiidhaan huma rakkoon qabu kun haquma oollee walirraa qabu huma rakkoon qabu jee bira darbee bulee ammallee ganama dirqama hoolaa maatii isaatiif bituudhaaf gara gabayatti deebi'ee yeroo kana duba hoolaa kana mammaraxatee namicha hoolaa gurguru heeraa hedduu walitti qabee gurguru bira dhaqee eega san booda hoolaa meeqatti gurgurtaa jeen naggaadeedha inni kun yeroo kana homa rakkoo hin qabu tokko keessaa filadhu jeen yeroo kana hoolaa isaa irra bareedaa tokko keessaa filatee kun meeqa jennaan bilaashumatti fudhadhu deem jeen. Innis hedduu ajaa'ibee silaa hoolaa kana gurguraa jirta ana maaliifan bilaashitti fudhadhee deemaa jeen. Namichi kunis yeroo karaa dhufutti jirru nama hedduu taanee makiinarra turre makiinan gara nuun galee anaa fi hoolaan kiyyaas nagaha baanee namni wajjin jirulleen immoo hedduu miidhamee kanaaf jecha anis galata rabbii kiyyaatiif jecha maamila jalqaba dhufe hoolaa tokko akkaan bilaashatti kennuufiin waadaa galii jeen. Namni kuni gatii hoolaa takkaatiin hoolaa lama bitatee tokko saddaqatee tokko maatii isaatiif qalatee jechuudha. Kana jechuun sadaqaan kisaaraa hin qabdu jechuudha. Salaamu alaikum.